Agaaf jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Anobboleessa keessan faarfataa Amaanu'eel Gaaddisaadha. Har'a magaalaa Amboo keessatti sababa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalchisee sarpiraayizii wayii qabadhee dhufeera. Innis wantoota barsiisoof bashannansiisoo ta'an buufata konkolaataa deemuudhaan nan rakkadhee gara biyyaatti galuuf jedhee rakkadhee birrima 10 naa laadhaa tiraanispoortiin dhabe jedheen namoota gaafadhaa. Eenyutu naa laata ta'a? Eenyutu na ifata ta'a? Eenyutu na rukuta ta'a? Isa kanaafis deemnee wal wajjin ilaallaa. Abbaan garaa naa laafee birrii 10 naa laateef ani immoo tiraanispoortii isaanii amma manaatti natsaa akka isaan galan taasisaa jechuudha. Waaqni na eebbisu. Baay'ee qajeelee fira fakkaate yeroo muraasa na duukaa kaate. Achi nan bullee namni na baate firra na dadhabsi garaa jabaate. Dadhabbiiwwan koo walitti kuusee yeroo tuulee harma na guusee. Yeroo bineensi wal ga'ee yuusee goda walakkaatti lafa na buusee. Ina mansisu waan lafa kana michuun hin jiru bara dukkana. Buna raamiti nama takkana gooftaa Yesuus koo sitamatana. Ina mansisu waan lafa kana michuun hin jiru bara dukkana. Buna raamiti nama takkana gooftaa Yesuus koo sitamatana. Nageessa gooftaa koo nageessa firoomne kan ormaarra keessa miti geessa. Nageessa gooftaa koo nageessa firoomne kan ormaarra keessa miti geessa. Naan taane harka ormaarra hin kuufne gooftaa koo siiqaa marraatti kan hin kuufne. Kanarraa miti firoomni keenya lafa onaattan si waraafadhe. Achi taasaan keenyatti miyaa'ee du'a laphee koo tan waraabbadhe. Gurra si kennee si dhaggeeffadhe har'a yoo qabaa laphee koo keessaa. Qabannoo dhabee karaatti hin kufu erga argate gorsa ogeessa. Erga jaalatte na firoonfatte ani jaalatte sitti si kadha. Karaatti mbuusu kajeelfama kee galaa boruuti nan kudhan madda. Erga jaalatte na firoonfatte ani jaalatte sitti si kadha. Karaatti mbuusu kajeelfama kee galaa boruuti nan kudhan madda. Nageessa gooftaa koo nageessa firoomne kan ormaarra keessa miti geessa. Nageessa gooftaa koo nageessa firoomne kan ormaarra keessa miti geessa. Naan taane harka ormaarra hin kuufne gooftaa koo siiqaa marraatti kan hin kuufne.
Chamsan nerate nam belesu Kellen subidente na yatama Jechi darbatamos na warano Sitana dunya ratu gabajama Jarranda versus jarrarako Satir dame afur kabaguyan toko Midam niko guya guya toko toko laka wamane Gatim kos olitiregama Ya uma ko uma wakam lafa Otu tinum ne barbacha ko Dua tul fae dua dala Akasim bere dua reko Kale saka kutile ke fatene Lama buluf dara samare Nam narako herre genjirune Situ jirene ko ashare Abdi kuteta e bonyani Kara ke mullate charranko Situ hojjate gilgalako
no marran dar bulata mi dam ni bara bule mi tanna yero dera mi jachu di dun bara isasa buyajra isasa sagafa tamale duga sabamore abba mulla tanu yero kurkuru male duga inni dabate oftanjira mitire inni ja hayye ga daawwattoota keenya buufata konkolaataa magaalaa amboo keessatti baay'een keessan amma argaa turtanii baay'een isaanii naa kennanii baay'een isaanii immoo naan kennine namoonni baay'een isaanii immoo wayyaa kolaalanillee hin natuufatanii waan xiqqoo kennuudhaan namoonni baay'een isaanii immoo waan guddaa argatanii waaqayyo baraaf jireenya keessa naa eebbisu
eebbifama anobboleessa keessan faarfata Amaanu'eel Gaaddisaadha. YouTube Dooni Miidiyaa subscribe godha. Waaqa isinaa eebbisa. Kan saba isu damale irri su damiti Imbayanna akkorti samirra imbayanna Inte nanu no jodesa abdi kanna Imbayanna akkorti samirra imbayanna Inte nanu no jodesa abdi kanna Nu tinte nanu abdi kanna Erka gutane Nu tinte nanu abdi kanna Erka gutane Nu tinte nanu abdi kanna Erka gutane Erka